Eshi daawwattoota keenya har'a Waaqayyo Gooftaan nu gargaaree guyyaa hundeeffama ministirii warra badaan barbaadu Alamaa Aqqafii jedhu hundeessuudhaaf wajjin ol qabatee har'a keessummoota qabadhee dhiyaadheen jira. Kanaaf keessummoowwan keenya bagaa nagaan dhuftan isiniin jecha. Isa kanaafis Waaqayyo galata argatu jechaan hundeeffama ministirii kanaa wajjin ol qabatee calqabaa fi hundeessaan abbaa mul'ata kanaa maqaa isaanii fi akkaataa kana duratti tajaajilaa turanii fi itti calqaban waan muraasaan nuuf calqabu irraa isaaniif dabarsee kenna. Eshi ani hojjetaa wangeelaa Habtaamuu Waaggaariin jedhama. Iddoon itti dhaladhee Lixa Wallaggaa magaalaa Mandiitti dhaladhee guddadhee achumatti hojii wangeelaas kan hin jalqabe achumatti gooftaa kan hin fudhadhee waldaa guutuu wangeelaa magaalaa Mandii keessattiin gooftaa Yesuusiin amanee achuma keessattinis yeroo koo guutuu jalqabaaf kennee jechuudha. Akkamiin tajaajila akkamii akka jalqabdan xiqqoo dabaltanii eessatti tajaajila akka turtan? Tajaajila jalqabaa fi magaalaa Mandii keessattiin jalqabee isuman jalqabee akkuma tajaajila jalqabeenii gaafa mul'anni kun keessa koo keessa dhufu yookiin waamichi wangeelaa naga'uuni jalqabaa ijoollee warra araada keessa jiran irratti jalqabe. Hojichuma gaafa jalqabuma san jalqabee ijoollee araada keessa jiran irratti jalqabee achumaan ba'aan kun keessa koo keessatti jabaachaa dhufe jechuudha. Tole, gooftaan isin haa eebbisu. Keessummeewwan keenya warri kaanis maqaa keessanii fi iddoo marra tajaajilaa jirtan nuuf ibsitanii sagantaa keenya itti aanu jalqabna. Maqaan koo Paaster Amaanu'el Makonnin jedhama. Waldaa guutuu wangeelaa Buraayyuu irraa paasteriidha. Akkasumallee tokkummaa waldoolee warra kiristiyaanaa magaalaa Buraayyuutti walitti qabaadha. Yeroo ammaa magaalaa Buraayyuu keessa walitti qabaa ta'een tajaajilaa jira jechuudha tokkummaa waldoolee kiristiyaanaa kana keessatti. Tole, eebbifama. Gooftaan isin haa eebbisu. Maqaan koo Ergamaa Tasfaayee Raggaasaati. Waldaa giddugala mootummaa Waaqayyoo irraati kan hin tajaajilaa jiru. Tole, eebbifama. Gooftaan isin haa eebbisu. Daawwattoota keenya gaaffii keenyaa fi hundeeffama ministirii kanaa wajjin wal qabatee haala jiru sirriitti akka nuuf ibsaniif keessummoonni keenya asitti argaman maqaa isaanii fi iddoo tajaajilan nuuf kaasanii jiranii. Waaqayyo isaan haa eebbisu. Amma hojjetaa wangeelaa abbaa mul'ataa kan ta'an namootaaf dhaggeeffattoota daawwattootaaf haalli kun sirriitti akka ifuuf mul'anni ministirii kanaa maali kan jedhu karaa ifaa fi gabaabaa ta'een abbaa mul'ata kanaa akka nuuf ibsan carraa isinii kenna. Waaqayyo baay'ee isin haa eebbisuun jedha. Mul'anni ministirii kanaa bu'uurri isaa wangeela Luqaas boqonnaa 15 lakkoofsa 3 kaasee amma 7tti isa jiru irratti mul'anni ministirii kanaa namoota araada adda addaa keessa jiranii fi namoota karaa irratti kufan akkasumas shamarran araada adda addaa keessa jiran namni baay'ee isaan hin barbaanne irratti kan xiyyeeffatedha. Kanaaf caalaatti isa kaan irratti hin hojjennu jechuu miti. Isa kaan irratti hin hojjenna. Caalaatti garuu kan xiyyeeffannee irratti hojjennu namoota karaa irratti kufan, namoota araada adda addaa keessa jiran, ashiishiidhaan, shiishaadhaan, sigaaraa, caatiif dhugaatii adda addaan qabamanii namni isaan barbaaduu hin dandeenye isaan kana barbaaduudha. Maqaamti isaa ministirii warra badan barbaadu jedha sababii ta'eef warri kun baay'inaan barbaacha hin qaban. Akkuma amma ammaatti waggaa dheeraa hojjedhetti baay'inaan barbaacha hin qabanii. Kanaaf Waaqayyoos mul'ata kana jabeessee keessa koo keessatti umurii ijoollummaa kootii kaasee amma ammaatti amma gara inni seera qabeessa ta'ee dhufutti akkasittiin waldaa guutuu wangeelaa wajjiniin hojjechaa ture. Waldoota adda addaa wajjinis akka itti hojjechaa ture kana jechuudha mul'anni ministirii kanaa. Gooftaan isin haa eebbisu. Mee mul'ata kanaa wajjin wal qabatee maqicha wajjiraanis wal qabatee abbaan mul'ataa mul'anni kun kanadha jedhanii ibsanii jiranii keessummoowwan keenya kanarratti yaada yoo qabaattan yaada dabalaa nuuf ibsuu dandeessu. Apoostil yaada qabdu?
Tole wangeelaawii Habtaamuu wajjin erga wal barree booda bal'inaan hojii kanarratti waan narraa eegamu deeggarsa godhaan ture ammas ittuman jira. Kanaaf amma qaamonni amma dargaggootaaf shamarran araada adda addaatiin qabaman kuni darbee dubartoonni daa'imman wajjin kallattii adda addaatiin gatamanii karaa irratti irraanfataman kuni lubbuun namaa fuula Waaqayyoo duratti waluma qixaadha. Yeroo baay'ee kan dagatamu maa inni wangeela kana dhugaa ba'uudhaaf namoonni waa ba'an isaan kana marginalize gochuu yookiinis immoo dagatanii darbuu dhiisanii darbuu akka waan gatii hin qabneetti akka waan bu'aa hin qabneetti ilaaluun kun bal'inaan hin mul'ata waan ta'eef egaa Waaqayyo immoo iddootti hanqinni argame yookiin qaawwi mul'atu kanatti namoota isaa barbaadee Waaqayyo mul'ata kana nama keessa kaa'uudhaan beekama amaluma Waaqayyooti kun. Kanaaf wangeelaawii Habtaamuudhaan sakanaan gaafa dibee kaasu Waaqayyo namoota kana dargaggootaaf shamarran araada adda addaatiin qabamanii fi dubartoota daa'imman wajjin kallattii adda addaatiin karaa irratti gataman kana rakkoo hafuuraaf dinagdee isaan qaban kana keessaa ba'anii gara gooftaa dhufuudhaan birmadummaa ba'anii dinagdeedhaaf hafuura isaaniitiin birmaduu ba'anii arguuni ba'aa nama kana akka ta'e yeroo baay'ee interviiwudhaan gaaffiiwwan adda addaatiin yeroo wajjin dubbannu inaasofna waan ta'eef ba'aan inni qabu baay'inaan keessatti kan hin argu isaan kun hafuuraanis dinagdeedhaanis hawaasa keessattis fudhatama argachuudhaan birmaduu ba'anii arguun mul'ata nama kanaati. Ba'aa isaati yeroo baay'ee waan ta'eef kuni mul'ata guddaadha jedhee waan fudhadhuuf garma fuulduraatti iyyuu namoonni mul'ata kana akkaataa kanaatiin hubatan namoota akkasitti gatamanii tuffatamanii bira darbaman kana Waaqayyo waluma qixa namoota warra kaan wajjin waan ilaaluuf isaan kana bira ga'uuni hojii guddaadha jedhee nama na waan ta'eef ishee kanatti dabaluu barbaade. Paaster Amaanu'eel kanarratti kan dabaltan qabdu? Akkuma amma obboleeyyan kiyyaa kaasanii inni kun dhimma dagatame namoonni yeroo baay'ee wangeela yeroo dhugaa ba'anii warra kana hin sodaatu. Isaan kun immoo warra kana hawwachi ta'anii jarri kun gargar fagoodha jechuudha. Warra kun hin sodaatu irraa baqatu, warra kun immoo hin barbaadu isaanii yetti siqanii waan biraatti fakkaata, waan tuqamanii, waan cubbaman itti fakkaata waan ta'eef jarri kun gargarummaa gidduu isaanii jira waan ta'eef ol argachuu hin danda'an. Kanaaf nama kan mul'ata kana fudhatee Waaqayyo nama kana kaasee mul'ata kana kenneefi daandii irra deemee lafa isaan shiishaa xuuxan, lafa isaan dhugaatii dhugan galee gola keessaa barbaadee baasuun kun mul'ata dinqiidha. Kanaaf kuni mul'ata ajaa'ibsiisaadha. Mul'ata Waaqayyo laateef kun mul'ata dinqiidha. Bira ga'amuutu irra irra jiru kana baay'ee gaariidha jechuu barbaadeeta. Tole eebbifamaa. Gaaffiin koo inni ittaanu abbaa mul'ataa hojjetaa wangeelaa Habtaamuu irraan jalqabaa. Hojiin tokko hojjetamu mul'ata qaba. Mul'atichas sirriimatti wangeela keessaa kan ta'ee fi akkasiin dhaloota bira geenya kan jedhu amma kallattii adda garaatiin nuuf ibsatanii jirtan. Mul'anni tokkoon mul'ataa immoo kaayyoo ittiin hojiirra ooluu qabu. Kaayyoo ittiin hojiirra ooluu qabu. Akkamiin kaayyoo mul'ata qabattanii kana kaatan kanaaf kaayyoo akkamiitiin hojjechuudhaaf qophooftan. Kaayyoo kanas dhaloonni sirriitti hubatee itti dhimma ba'uu akka danda'aniif akkamiin ibsitu kaayyoo kana? Waa'ee kaayyoo kanaa yeroo naasa'u yeroo baay'ee wangeela kana fudhadhee dhaquun natti hin ulfaatu nan deema isaan biraa. Amma yeroo baay'ee isaan biraa guyyaatti amma nama 80tti bira ga'uu nan danda'a isaan bira. Guyyaatti ijoollee amma araadaan qabame kana biraa guyyaatti amma nama 80tti bira ga'ee wajjin naasa'ee wangeela itti himuu nan danda'a. Garuu gara kaayyootti gaafa dhufnu yeroo baay'ee hojii guddaa kan natti uumuu isaa ijoollee kana gara wangeela dhaga'an kanaatti fiduudhaaf fidee jireenyi isaanii geeddaramee gara Kiristoos guutummaatti akka isaan dhufaniif hojjechuudhaaf wanti baay'ee wanti na barbaachisu hin jiraata. Innis maa inni keessumaa saantima irratti yookiin deeggarsa saantibaa deeggarsa waan adda addaattiin baay'ee na barbaachisaa jechuudha. Inni kun waan hin qophaa koo hojjedhu min yeroon adeemu isaan biraa qophaa koo dhaquu nan danda'a. Yeroon kana hojjedhu garuu qophaa koo hojjechuu hin danda'u. Isa kanaaf maaltu na barbaachisaa? Namniif deeggarsi na barbaachisaa jechuudha. Deeggarsi kun immoo karaa adda addaa ta'a. Karaa namoota
ofii isaaniin deemuu hin dandeenye garuu saantibaan hojii wangeelaa hojjechuu barbaadanii fi ba'aa wangeelaa qaban. Kanaaf ijoollee kanaa yookiin namoota karaa irratti kufan kanaa gara kaayyoo kanaatti fiduudhaaf yookiin gara Kiristoos kanatti fiduudhaaf deeggarsi adda addaa naannoo barbaachisaa jechuudha. Tole, egaa taayiltoonni namoonni waaqayyoo isin gargaaree waamicha addaa qabaattanii waldaa kiristaanaa keessatti tajaajilaa jirtanii fi abbaa mul'ataa kana bira dhaabbataa turtan keessummaa taatanii asitti argamtaniitu waan ta'eef kaayyoo kana dhaloota biraan ga'uudhaaf dhaloonnis sirriitti akka hubatuuf kaayyoon isaa kanadha. Karaa jedhameen karaa namaa galuu danda'uun appoostil itti dabaltanii ibsuu dandeessu. Hojii kana akkuma dura kaase wangeelaawii Habtaamuu wajjin erga walitti dhufnee wal barree booda bal'inaan anis ba'aa sanaa keessa koo jira waan ta'eef walitti dhufnee wajjin yeroo mari'annu yerootti gara tajaajila kanaatti wajjin deemnu jira waan ta'eef kaayyoon isaa misraachoo wangeelaa dargaggootaa fi shamarran akkasumas dubartoota karaa irratti gatamanii jiran misraachoo wangeelaa isaan biraan ga'uudhaan isaan immoo misraachoo wangeelaa kana dhaga'uudhaan gara gooftaa akka dhufan gooftaatti akka manan gochuun kun kaayyoo ministiriin kun ittiin dhaabbate akka ta'e bal'inaan wangeelaawii wajjin irratti diskees godhaa turre yookiin mari'ataa turreera. Egaa kaayyoo kana milkeessuudhaaf immoo namoonni kun rakkoo ammee qabu. Immediate problem kan jedhamu. Yeroo nuyi waa'ee wangeelaawiin akkuma amma dubbate qabatamaadhaan kan arginu nama 60, 70, 80 bira ga'aa oola namoota araada adda addaatiin qabaman kana akkaataatti isaanitti dhiyaatu beeka inni ogummaa sanaa qaba waaqayyo keessa isaa kaa'eera. Kanaaf yoo waa isaan bira ga'ee dhugaatti ba'u kana namoonni kun harruma kana waan gara of nyaatan hin qaban. Wangeela dhaga'uu hin jaallatu, gooftaa amanuu hin jaallatu, garuu immoo harruma kana waan nyaatan waan hin qabnee fi yoo waa'ee gooftaatti himan beela'een jira kan jedhu gaaffii kana kaasu. Kanarraa kan ka'e wangeelaawiin waan keessa isaa jiru kiisii isaa keessaa baasee kanuma ofii isaatti hin jiraatu. Yeroonni shaayii bitaa fi aannan bitaa fi kaafteeriyaa keessa taa'ee yeroonni itti wajjin waa'ee gooftaa haasa'u argina. Dhugaa ba'iinsa kana nyaachisaa, beelaa baasaa, dheebuu baasaa dhugaa ba'a. Kun immoo akkuma nama kana kaasee namoota kana gooftaa duwwaa dhugaatti ba'uu qofatu hin taane namoonni kun tasgabbaa'anii isa dhaga'uu kan danda'an sadarkaa isaan amma beelaan keessa jiran kana keessaa baasuudhaaf kiisii isaatii baasaa jira waan ta'eef deeggarsa jedhee kan inni dursee kaaseefiyyuu kanaafidha. Egaa wangeelli yoo waa dhugaatti baatu namoota kana gara gooftaatti fiduun akkuma jirutti ta'ee erguma gara gooftaa fide immoo maal isaan barbaachisa ammas nama isa wajjin ta'ee namoota kanaaf kadhatu nama isa isaan gorsu dhugaatti ba'a hin fidaa nama kadhatu barbaadu nama isaan gorsu barbaadu gorsa barbaachisa kadhannaa isaan barbaachisa wangeela barsiisu isaan barbaachisa. Kanaaf kaayyoon inni guddaan dhugaa ba'uudha gara gooftaa fiduudha itti dabalee namoota dhugaan ba'ameef kan ammoo rakkoo ammee dinagdee isaan qaban nyaata wajjin wal qabatu uffata wajjin wal qabatu kan ammoo hiikaa deemuunis dirqama kaayyooma ministirii kanaati jechuudha. Gooftaan isin haa eebbisu. Dabalataan Paaster waan itti dabaltan qabdu. Waan itti dabalullee hin qabu garuu isuma isaan jedhan kana karuma toora qabeessa yoo haasofne jenne kaayyoon wangeelaa yookaanis wangeelli kaayyoon isaa kaayyoo waldaa kiristiyaanaa ta'u ministiriin gabaabaadha. Tokko warra wangeela hin dhageenye wangeela ittiin ga'uudha. Inni kun specific kan ta'e gara warra daandii irratti kufanii sababa rakkoo garaa garaati. Rakkoo hawaasummaa, rakkoo siyaasaa, fayyaa maaloo ta'uu danda'a namni daandii irratti kan kufu jara kufan kana akkaataa itti wangeelaan daandii irraa kaasanii rakkoo hawaasummaa, rakkoo siyaasaa isaanii hiikanii isa booda wangeelaan warra kaa'an kana immoo barsiisanii of dandeessisu. Ammas paralelii deemuu turre jechuudha wanti kun. Of dandeessisu yeroo paraleliin deemu taanaan inni sila nama kana kuffise deebisee ammas akka hin kuffifnee fi rakkoon dinagdee isaas nama kana hiikamuu turre jechuudha. Rakkoo hafuuraa duwwaa miti jechuudha. Kan isaanii dabiliidha.
anjara kanaa dabiliin. Inni tokko mana isaa keessa taa'ee wangeela hin dhageenye bakkee irratti hin dhugaa, hin sirbaa, hin beeku ta'a wangeela. Isa gara wangeelaatti fidanii manuma isaa keessa jira wanti rakkoo hin qabu. Kuni garuu addanaa daandiirra jira waan ta'eef daandiirraa kaasuun illee hojii of dandeessuu kan lammaffaa jechuudha. Isa booda adda of danda'anii booda immoo sadaffaa akka waldaan kiristiyaanaa lallabuu, warra itti lallaban barsiisuu, warra barsiisan immoo erguu kana sadan. Kuni garuu dabilii ta'ee deema jechuudha. Jalqaba wangeela adda dhagaanii booda daandiirraa kaasanii of dandeessuudha hafuuraaf fooniin. Edda of dandeessanii booda immoo warra san fakkaatanitti erguudhaanii salphaatti wangeela nama biraan ga'uu danda'ama jechuudha. Kanaaf daandiirraa wangeelaan kaasuu, wangeelaan kaasanii rakkoo hafuuraaf dinagdee isaanii hiikuu, isa booda immoo jaruma kana fuudhanii erguu jechuudha. Ijaaranii jechuudha. Isa kanaadha. Tole, gooftaan isin haa eebbisu. Baay'ee mul'ataa fi kaayyoo dinqiidha. Itti aanee mul'anni kuniif kaayyoon kun wangeela keessaa ergaa isa kamirra dhaabbateeti jira kan jedhu kana utuu ibsitanii wangeelaa isinirraan jalqaba. Mul'anni kun kan inni irratti dhaabbate wangeela Luqaas akkuma sirra dubbachuuf yaalii godhee 15:3 kaaseeti garuu jalqabaa kaasnee yoo jalqabnee tokko kaasee dubbannee gara isaa dhaqanii jedha. Gara isaa dhaqanii dubbii waaqayyoo dhaggeeffachuuf gara isaa dhaqanii warri beektonni macaafaa fi cubbamoonni fi qaraxxoonni turanii jedha. Erga dhaggeeffatanii booddee garuu gooftaa Yesuusiin ceephaan cubbamootaa fi warra qaraxxoo wajjin nyaata jedhanii ceephaanii jedha. Gara gajjallaatti maal jedha gooftaa Yesuusii? Waa'ee fakkeenyaan waa'ee hoolaa 99 kaasee hoolaa 100 kaasee hoolaa 100 keessaa tokko ishee badde kaasee ishee 99 lafa onaa irratti dhiisee tokkitti ishee badde barbaadee jedha. Gaafa barbaadee argatee gurmuu isaattis baatee dhufee olloota isaa firoota isaa waamee hoolaa koo ishee badde argadheeraa naa wajjiniin gammadaa jedhee jedha. Keessumaa hojii kana gaafa hojjennu yookiin boorrii ministirii kanaa gammachuun keenyaaf ergaan keenya inni guddaan gammachuu waaqayyoo galmaan ga'uudha. Gammachuu waaqayyoo galmaan ga'uuf immoo waan gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos dubbateef hojjete raawwachuudha jechuudha. Kanaaf wangeela Luqaas boqonnaa 15 lakkoofsa 3 kaasnee amma 7tti kana qabannee gaafa amma fakkeenyaaf namoota baay'ee argannee fiduu dandeenya yeroo baay'ee waldaa adda addaatti nama 6 nama 5 nama 3 nan kennaaf waldaa kiristiyaanaaf. Garuu gooftaa Yesuus maal jedhe? Lubbuun tokko yookiin hoolaan badde tokko gaafa argamtu gammachuun waaqa irratti ta'a jedha. Nuunis gammachuu waaqa irraa kanaa hirmaachuun nurra jirannee murteessinee ministirii kanaan akkasittiin hojjechaa jirra. Kanarra dhaabatee jechuudha ministirii keenya. Gooftaan isin haa eebbisu. Gara Paaster Amanueliin dhufu dhimuma kanarratti. Eeyyeen egaa baay'ee namatti tola. Akkuma buleessi keenya hojjetaa wangeelaa Habtaamuu kaasee kaayyoon waaqayyoo warra badan barbaaduudha. Warra badan barbaaduun bakka garaagaraaf akkaataa garaagaraati. Mul'ati akkaataa garaagaraan namaa kennama. Tokko tokko badanii warra mana keessa jiran barbaada. Tokko tokko immoo warra karaa irratti badan barbaada. Tokko tokko immoo mana hidhaa keessa kan jiran barbaada. Tokko tokko immoo hospitaala keessa jiran kan barbaada. Kan isa kana adda jechuudha. Warra daandii irratti badan akka hoolota daandii irraa kaatanii isa gooftaa Yesuus jedhe daandii irratti badanii warra jiran daandii irra kan jiran obboloota daandii irra jiran yeroo jennu daandii duwwaa miti baay'ee. Daandii yeroo jennu lafa jiraatan dhabanii kufanii karaarra kan bulan kan ta'anii isaan kana jechuudha. Isaan kun araada garmalee keessa jiru. Araadi isaan keessa jiran keessumaa waa'een hanga amma seenaa waan isaan xuuxan jira qorra ofirraa ittisuudhaaf waan isaan nyaatan jira shiishaan nugu ofii isaanii of jabeessuu fedhanii waan garaagaraa ofii isaanii biyya lafaa kanarra jiraachuudhaaf jedhanii daandii irraa badan jechuudha daandii jireenyaa isa dhugaarraa. So isaan kana barbaaduuni mul'ata obboleessa keenya qabatee ka'e kuni bu'uura wangeelaa isa sirrii irratti jechuudha. Warra badan barbaadu jedha sagalee waaqayyoo waan ta'eef warri badan kun keessumaa warri kun adda ta'anii xiyyeeffannoo itti kennamu kuni
Kuni dhaabbata macaafa qulqulluurra dhaabbateedha jechuudha. Bu'uurri isaa bu'uura sirrii, bu'uura baay'ee deeggaramuu qabu waan ta'eef bu'uura macaafa qulqulluu keessaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ani warra badan mana Israa'el keessaa badan barbaaduu dhufe. Buleessi keenya sarraa bu'uura kana godhatee ka'uunsaa baay'ee bu'uura macaafa qulqulluudha. Biblikaaliidha. Ergaan kuni ergaa sirriidha kan jedhu nama nanaayise jechuudha. Baay'ee namatti tola. Tole, gooftaan isin eebbisu. Dhimma kanarratti dabalataan Apostol Tasfaayeen waan jettan. Akkuma obboloonni koo ibsanii bu'uura wangeelaa kan qabudha mul'anni ministirii kana. Innis iddoo amma wangeela Luqaas boqonnaa 15 wangeelaawii Habtaamuun mul'anni kun kan naa kenname kanarra dhaabbateeti jedhu kana barsiisonni seeraatii fi fariisonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irraa wangeela dhaga'uu dhaqaniitu otuunni warra cubbamoota warra badan wajjin nyaataa jiru arganiit namichi kun otuu nama sirriidhaa ta'ee cubbamoota kanarraa baqachuun irra ture jedhanii iddoo sanatti kaasu. Gooftaan keenya immoo deebii akkasii deebise. Ani qorichi kan barbaachisu warra fayyaa qaban moo warra dhukkubsattootaaf barbaachisaa jedha gooftaan keenya immoo waa deebii deebisu. Dooktarri kan barbaachisu nama fayyaaf miti jedha. Amma kana bu'uura godhannee wangeelaawii Habtaamuun dargaggootaaf shamarran araada adda addaatiin qabamanii kallattii adda addaa magaalaa adda addaa keessa jiran kana dhugaa ba'iinsaaf namni isaan barbaadu hin jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf already badaniiru jarri kun warra abdii irratti kutatamedha namoonni kun. Hin fayyan jedhamee marginalize godhamanii warra gatamanidha jechuudha. Inni garuu waan argu dhaqee isaa wajjin waa taa'u namni kaani jara tuffata. Foolii isaanii fa'aa waan adda addaa hin ciga. Inni isaa wajjin taa'eet haasa'a. Namni inni kaan hawaasaan sijaaraa bira taa'anii xuuxan irraa qollifata. Inni garuu xuuxaa'eedhaa taa'ee wangeelatti haasa'a. Kuni mul'ata Waaqayyo isaaf kenneef kennaa Waaqayyo isaaf kenneennaan dandeessisedha malee inni kaan irraa baqata jechuudha. Akkuma gooftaan keenya godhe sana godhaa jira jechuudha. Kanaaf wangeelaawii Habtaamuun mul'anni inni qabatee ka'e kan gargaaramuu, deeggaramuu, bira dhaabatamuudhaa fi hundumti keenya kallattii adda addaatiin tumsuu qabnudha jedhee waan hin amanuuf wangeela bu'uura godhatee kan kennamedha. Tole, gooftaan isin haa eebbisu. Gaaffii isa xumuraa jedhee keessummoota koo hunda keessaniif kan hin kaasu. Garuu ammas calqaba irratti abbaan mul'ataaf ka'umsa kanaaf calqabbii kan ta'e hojjetaan wangeelaa Habtaamuun yaada kan itti naa kennitan. Mul'anni kun mul'ata bal'aa guddaadhas. Ergamni isaas ergama ijoo wangeelaati. Hojiin bal'aaf ergama ijoo wangeelaa qabate kun qobaa raawwachuun ulfaataadha. Isa kanaa wajjin wal qabatee maal jettu? Akkamiin ergamni guddaan kun fiixaan ba'a? Eenyu wajjirraa? Eenyu fa'aa yoo irratti hirmaatan galma ga'uu danda'a jettanii qabattanii jirtu. Waaqayyo baay'ee isin haa eebbisu. Wanti kun galma ga'uudhaaf akkuma jalqaba kaasuuf yaalii godhee hojiin kun hojii baay'ee keessaa galii hin qabne bakkeerraa namoota adda addaa dhuunfaatti gaafadheen hojjechaa ture amma kana. Yeroo koo guutuu laatiin hojii koo hojjechaa ture. Erga yeroo koo guutuu kenne booddee waldaa kiristaanaa wajjin waldaa guutuu wangeelaa wajjiniin hojjedheeraa. Ergan gara ministiriitti dhufe booddee garuu namoota dhuunfaatiin dhaqee qaamaan haasofsiiseen hojii kan hojjechaa jiran. Hojiin amma hojjedhu kun namoota dhuunfaatiin gaafadhu wanti kennamu waan isaan na gargaaran amma humna isaaniiti. Ammuma danda'an warra Waaqayyo laphee isaanii wangeelaaf qopheesse jechuudha. Kennaa isaan kennan kunii amma nama deemaa jiru yoo na deemsiseyyuu kaayyoo koo fuula duraaf garuu deemsisuu hin danda'u. Maaliif yoo jennee maallaqa guddaa barbaada iddoo kanarratti. Ijoolleen kunii akkuma siree ergamaa Tasfaayeen dubbachuuf yaalii godhee gaafa naqee wangeela itti himu harka koo keessa ilaalu. Akka beelaan fuulatti natti dubbatu jechuudha. Amma waan barbaadan qabu amma sa'aatii kana. Isa booddee erga barbaadanii booddee immoo
akka hojiin isaan barbaachisu natti himu. Akka ijaaramanii hojii hojjechuuf yaalii godhan natti himu. Isa kana haal tokko akka tasaa ta'ee nama qaama mootummaa ta'e tokko wajjin haasa'een ture. Paaster Amaanu'eel illee kana irratti deeggarsa adda addaa gama mootummaan deemnee haasofsiisna yaadanitti kaasanii turan. Egaa walumaa galasaa kun amma deeggarsa jabaa barbaada. Abbaan qabeenyaa nu bukkee dhaabachuu barbaada. Miti mootummaan nu bukkee dhaabachuu barbaada. Inni jiyoon nama waldaan kiristaanaa nu bukkee dhaabachuu barbaada. Kan nu bukkee dhaabatan saantibaan akka ta'ee akkuma ta'ee jirutti yaadaanis gorsaanis namni nu barbaachisa jechuudha. Kanaaf namni nu deeggaru saantibaan biyya keessaa biyyaadhaan baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Mul'anni kun galma ga'uudhaaf. Tole, gooftaan isin eebbisu. Paaster. Akkuma amma obboleeyyan koo kaasuu yaalanii dhimmi kun dhimma guddaaf baay'ee gadi fagoodhaan itti yaaduu ilaaluun namarra jirudha. Obboleessi keenya hojjetaa wangeelaa Habtaamuun magaala keenya keessatti magaala Buraayyuu keessatti hojii warra badan barbaaduu kanaan keessumaa warra daandiitti kufanii kanaan wangeela ga'uudhaanii nama yeroo garaagaraatti waraqaa ragaa tokkummaan keenya laateefii jirudha. Hojii isaa ijaajaatti argaa jirra waan ta'eef waldootarra deemee ijoollee kana beeksisaa. Waldaan illee yeroo baay'ee kan bira dhaabattu muraasa. Hojii kootettee kan kana gootu jechuudha. Kamirra kan caalu wanti kun dhaloonni ennaa gara kanatti kufaa deeman, araadatti kufaa deeman, araada kufuu duwwaa immoo miti karaa irratti ennaa kufaa deeman waan nyaatan yoo dhaban guyyaa tokko humnaan ka'uun isaanii nafu. Yeroo baay'ee amma waa yeroo baduu garuma isaaniitti quba qabama. Hammamtu dhugaadhaa isa kana waaqayyo duwwaatu beeka. Warruma daandiirra jirantu waa balleessaa hoo jenne immoo mana keessa kan jiru araadi jira. Mana keessatti araadaan kan badan jiru. Keessumaa warri kun immoo xiyyeeffannoo dhabanii waan jiraniif guyyaa tokko rifeenjiidhaaf jireenya namaa balleessuudhaaf ka'uu danda'u. Akkuma fooniitti illee olaallachuudha. Akka fuuraatti immoo ofii isaaniifis badanii. Akkuma appoostiin nama kaasee jarreen kana bilisa baasuu kan danda'u tokkoof tokko dhugaa wangeela. Kanaaf amantoonni wangeelaa wal qabannee dhimma kana dhimma hafuuraa duwwaa miti dhimma hawaasummaallee dhimma diinagdeellee godhee irratti yaaduu qabna dhimma kana. Namoonni amannee wangeelli bilisa nu baase hundumti keenya achii dhufnee yaada. Kanaaf akkuma appoostiliin jedhee mootummaan qawweedhaan hin danda'u kana. Dhaabbanni gamtoomanii gargaarsaan hin danda'u dhimma kana. Biddeen nyaachisuu danda'a araada kana jalaa garuu baasuu hin danda'u. Araada kana jalaa kan baasu tokkoof tokko wangeela. Wangeelli humna bilisa nama baasuu qaba. Wangeelli araada jalaa bilisa nama baasa. Namni wangeela dhageenya garba araadaati, garba dhugaatiiti, garba ejjaati, garba majjiiti. Garbummaa kana jalaa kan nama baasu dhukaasa miti, xiyyitii miti, kan nama baasu wangeela duwwaadha. Mul'ati kun immoo obboleessa keenyaaf kennameera. Akka amma laaltan miti, haasaa laaltan miti, paaworfuuliidha gaafa dhaqee jara kana bira gahu waaqayyos simboof naatoo kenneeraaf waan ta'eef namoonni amantanii mana mootummaa keessa jiraachuu dandeessu, abbaa qabeenyaa ta'uu dandeessu, geggeessaa waldaa ta'uu dandeessu. Ministirii kana bira akka dhaabbattan waliin dhaabbannee ministirii akkanaa kana akka jabeessinuun jedha. Jabaadhaa waaqayyoo nu haa gargaaruun jedha. Eebbifama gooftaan isin eebbisu daawwattoota keenya ministirii warra badan barbaadu alama aqaf yookaan immoo ministirii warra badan barbaadu addunyaalessaa jedhu mul'ata guddaa fi hundee yookaan bu'uura wangeelaa sirrii qabatee kaayyoo fi ergama gurguddaa qabatee kan dhufe kana. Daawwattoonni biyya keessaaf biyya alaa hardiiwwan garaagaraa keessa teessanii sagantaa kan hordofaa jirtan. Bifa garaagaraatiin kana dura akkuma amma dhageessan karaa bal'aa ta'een hojii waaqayyo gooftaan maccaa jaallatu kana namni waaqayyo namoota muraasa bira dhaabbataniin hojii gurguddaa hojjetaa tureera. Amma immoo hojiin kun baay'ee bal'aaf guddaa ta'uunsaa itti amanamee waaqayyos qixa garaagaraatiin jajjabeessee ifatti ba'uu qaba waan jedheef amma karaa ifa galeessa ta'een seera qabeessaa fi namoonni waaqayyo gooftaan maccaa bara kanaaf kaase bifa garaagaraatiin tajaajiltoonni tajaajilaa jiran kun akka amma dhugaa ba'an isinis ga'ee keessan
ba'achuudhaaf hedduma jirtan jiraattanii mul'ata kana bira dhaabbachuudhaan kan Waaqayyo gooftaan machaa ittiin naaf hojjedhaa jedhee isin keessa kaa'een bira akka dhaabbattan isiniin jechaa sagantaa har'a baniinsa ministirii kana har'a ifatti calqabeera waan ta'eef akka bira dhaabbattan ergaa jedhu bira deddeebinee dabarsaa isa kanaaf nu ga'e Waaqayyo gooftaaf galannaa ta'u. Sagantaa keenya guyyaa har'aa asumatti raawwannee irraa eebbifama.